Ana nyaatu lakka inni ishee waggaa 12 guutuu waggaa 12 guutuu galtee deebitee faana jiraatti. Hojjettuun immoo jirti mana haadhasaa kan hojjettuu mana haadhasaa sanaa isheen yeroo isheen dhuftu nyaata naa dhiyeessiti jette ka buna naa danfisti jette ka yeroo isheen jechuun saduraa waggaa 2 fixxee galte. Hiriyaashi kana duruma biyyatti ol beeku. Biyyatti kan isaa wal faana hiriyummaa qabaatanii isuma faana mari'attee deemte. Hojjettuun sun immoo akka maatiitti mana sana turteetti. Mana warrasaa. Bakka warri isaas beeku waan ta'eef hiriyaasa akka taate kaadhimaasa akka taate warri isaa beeku. Baay'ee ijoolleen kun amantaadhaanis immoo tokko miti waan nama dhibee nama dhibne immoo. Amantaan isaaniillee tokko miti waan sinne bushee musliimaa inni kiristaana. Haa ta'u garuu kaadhimummaadhaan hiriyummaadhaan akka wal faana jiran beeku. Warri isaa sirriitti beeku. Hin dhadhaqxi yeroo dhuftu sadura biyya Arabaa sadura waggaa 2 xumurtee dhuma dhuftee isa dubbistee isa booda garuu waggaa 2 hin taa'u waggaadhaan fangalaana waggaa tokko ji'a 5 akkasitti galuu jalqabde galtee deebiti waggaa 12 qulqulluu na teessi akkanatti naannofte jechuudha. Yeroo dhuftu maal godhu inni badaa naamnuqa hojiis badaan qabu birrillee badaan qabu shuma gargaara. Yeroo dhufanii birritti waggaa tokko faa hojjette waggaa tokko ji'a 5 hojjette keessa walakkaa shuma fixu. Hin bashannanu deemanii takka Bahar Daar deemu takka iddoo ta'e deemu takka iddoo ta'e deddeemaniitu bashannan. Magaaluma Finfinnee kana keessa dhamuutti kan jiraatan warri isaanii. Akkanatti itoo jettu bara hamma kana biyya Arabaa teessee waggaa 12 ol teessee amma gaa baay'ee garuu taarikiin isaanii baay'ee tokko nama ajaa'iba. Ani akkamitti isa yeroo koronaa fasa dhiyeenya kanaaf akkatti dhuftu dhabde. Koronaa waan ta'eef dhufnaan egaa nama bahee hin deebisan miti Araboonni even hojjettoota iyyuu saraatanii hojjettoota iyyuu gashataan turre san ala yeroo san hojiiyyuu ijoolleen dhabanii manatti baay'ee rakkataa turan yeroo koronaa. Innaa yeroo gaafattuu dandeemannaa jettu amma kun danda'amu deemnaan achumaan haftaa. As deebi'uu hin dandeessu jedhanii. Jennaani marfee waraannadhe jette maanni marfee yeroo 3 waraannadhe jette. Koronaadhaaf akkasii waraannatamaan hin beeku. Yeroo 3 marfee waraannadhe inni sadaffaan baay'ee na dhukkubse iyyuuti jette. Baay'ee tokko na dhukkubse inni sadaffaa jette. Isa booda yeroo koronaa sana marfee waraannatteetu akka koronaa hin qabnetti akka koronaa maal godhuuf akka ta'e hin beeku. Yeroo 3 waraannadheette inni sadaffaa baay'ee tokko na dhukkubseette garmalee na dhukkubse iyyuu jette nan dhufeette Itoophiyaan dhufee duraanii ciree wal faana nyaannaa laaqanallee wal faana nyaannaa irbaata qofaadhaaf adda galla isheenis singalti mana warra shitti innis akkas wal faana oolu yeroo dhuftu yeroo baay'ee garuu birrii mashii bazabbasu birriiduma shii kana ol fuudhanii gadi fuudhanii qilleensa jala baasu jechuudha. Waan waggaa tokko hojjette hin fixxaannaan sirriimatti hin dhumaatuma olii gad deemnee as deemnee achi deemnu dhuma birriin jette. Abeet innaa isa keessaan immoo warra isaayyuu nan gargaaraa jette. Obboleettii isaa anatu gargaaraa jette. Laal isarra darbite maanni xoorateenyaan akkana gadubachuudhaaf guma akkas jette. Warra isaa nan gargaaraa. Obboleettii isaa ammaa sirrii addumatti jechuudha. Baay'ee natti dhiyaattis jette addumatti ishee nan gargaara. Dabalataa warra koollee nan gargaaraa jette. Warri koo obbolaa 2 qabaa haadhaaf abbaan koo jiru walitti nuni 5dha jette. Jarallee nan gargaaraa. Maani mucatti iddoo meeqatti ciccira. Ammatu argitanii huqqattee waan ishee fakkaattu. Yeroo interview sanarra teessu jechuudha dhugaa waaqa. Bakka goggoogde beeyesus. Innaa amma nukkubsatti baay'isee nukkubsatti. Dhuma isaa dhaggeeffadha. Koronaa dhufte yeroo koronaa dhuftu kanatti guyyaa tokko ishee argee ergasii irraa babbaqachuu jalqabe. Maa inni jettee gaafatte biiziin ta'edhaan.
obboleettii isaa sana gaafannaan era seexanni isiniin dhagayi maaltu ta'e jettiin ishiin immoo akkasiin nu amala jijjiirrate dura ciree laaqana na affeeree irbaata qofa kan adda baanu amma garuu dhufee ji'a jaaguutte gaa Itoophiyaa dhufte ji'a jaaguutte keessatti guyyaa 3 wal agarreetti. Guyyaa 3 wal agarre hin baqata. Booda maatiin shiillee baraniiru. Maatiinsa baraniiru akka inni hojjettuu mana isaanii sana faana ofishaal godhee jiraatu. Baqa fuudheeyyuu jechuudha dhumarratti. Hojjettittiin suni yeroo dheeraa turteetti mana isaanii keessa akkuma maatiitti faana jiraatti. Garuu isaan immoo gurbaan kunii fi isheen immoo walitti baay'ee kollaapsii ta'anii walitti siqanii amma kana fuudheeyyuu jedhan dhuma kanarratti hin fuudhee. Isaanuu beeku warri ishii akka durammoo akka isaan rileeshinii qaban beeku warri isaa. Yaa warra isaadha iyyanu dubbiin isaa jala warra isaati. Maaliif natti nimne reennaan yeroo dhuma isaatti dhagayi jennee dhiisnee jedhan. Hamma kan hundumaa yeroo isaan deemanii hamma fuudhutti yeroo gahuu akkamitti anaanii isin osoo na beektanii kaadhimaa isaa ta'e osoo hin jiru. Isin faana akkanatti osoo walitti dhiyaadhu obboleettiidhaan jetti akkamitti jennaan sitti muu sodaannee yeroo dhuma isaatti bakka gaafuma guyyaanii dubbii himamti guyyaanii waan hundumaa hiikamti yeruma sana dhageenye callisnee jedhan. Na mucattiin kuni koronaadhaa dhuftee eeyyamaan dhufte baay'ee eeyyamaan dhuftee eeyyama ishee amma sachi buchisiifatte tikkeetti ishee buchisiifattee ilaaluudhaaf jettee ji'a jaaguutte innoo faana ma fuudheera. Baqa dhumarratti maal jedhaani ati gaa'ilaaf hin taatu jedhee. Jechuun waan baay'ee haasaaniiru isa maal gootu miti isaan walitti deddeebisanii ciqici. Ani amma meen pooyintii isinii fidee dhufe. Sasaan wallalanii sasaan waliin jedhanii sasaan asiin baan achiin baan maal namaa godha. Haayilaayitii isaa isinitti himna isiniin galu hin galu. Intarviiyuurra gaafa ta'an silaa beektu qofforanii maqaan kee maqaan abbaa kee maqaan haadha kee ijoollee meeqaffaadhaati baatii keessanii maatiin keessanii baadiyyaa moo magaala maatii keessanii if ijoollee maaliidha. Kana nama gaa kun maal isinii godhare isaanii gadi qofforanii gadi fageenya waan gaafataniif. Innaa akkasitti dhuftee ji'a ja'a turtee humaa gochuu dinnaan dhumarratti nu loolee mana kireessineetu jiraannas jennaan didee ishee fuudhee akka jiru bartee booda baqa hin qawwaxxe gara biyya Arabaatti isinii deebite laala baate dhufteellee birriin hin jiru humtuu hin jiru sagaleen sesseenaa irratti fakkaata bishaantu bu'aa iraachi. Akkasti obboleettiin keessan jechuudha waggaa 12 biyya Arabaa dadhabdee kaate yeroo dhuftu birriin hin jiru humtuu hin jiru achi deebitee biyya Arabaatti deebitee amma hin dhukkubsatti dhiphina jechuudha. Sammuun ishii baay'ee cinqame isas irraanfachuu dadhabdee baay'een jaallata baay'een jaalladha jettee baqa wanti narratti hojjetame kun sammuu kona dhukkubsee mana sana yeroon dhaqu baqa isheen baay'ee na kunuunsitii intalittiin jechuudha. Minaan waan nyaatamu naa kenniti buna naa kenniti buna naa danfisti lakkaasaan dubarraa wal faana jiru. Haadha isaaniiti qaa maaliif hin qallabdu maaliif hin astanaagadu haadha isaaniiti birrii ishee irraa dhufa mitire isheen ko haadha isaanii haadha taate jechuudha darbite amaatii taate. Innaa utuu akkana ta'uuti hojjettuun irratti fuudhee baay'ee hamileen koo na tuqame amma sammuun koo baay'ee na dhukkubaa mana yaalaan deddeebi'a maallaqallee hin qabu hojiillee hin qabu la hojiirras baatee Saawudi Arabiyaa jirti hojiirraallee baatee amma sababa dhukkubsattuu fi amma hospitaala deemti amma erga deebite ji'a 9 natti fakkaata erga biyya Arabaatti immoo deebite ji'a 9 jettee baay'ee tokko na dhukkuba jettee maal barbaadde reennaan birrii ani isarraa qabu birrii xiqqoolle irraa qaba ishee naaf haa kennu meeqa 100 fi 13 birrii 11 fi 13 biraa qaba mana kiraayii waan hin kaffalu hin qabu. Eessatti kuni Saawudi Arabiyaa jirti achitti waan mana kiraayii kaffaltu dhabdi waan nyaattu dhabdi. Inni immoo meeshaas biraan qaba jettee meeshaa wayii piriintarii moo maa jettee piriintarii jechuun meeshaa print godhee baasu waraqaa naamniidha. Isallee naan kennu maallaqa garuu naaf haa kennu.
la jettee waan ta'e gaggaafatatti baay'ee tokko na gaddisiiste dhugaa waaqa. Aisha marran keenya way umuriitti nafne way maallaqatti nafne way baqa hin jiraatamne kantu jechuun kana kantu tokkoffaa jechuun dhugaa waaqa jiru akkasitti namichi riilaaksii godha durumayyuu niitii kan biraa fuudhe hojjettu saataatu maali saataatu ishee carraashito hojjettu ishee godhe malee dubartiidha wanti isheetti irratti hin jiru rakkoodhaaf immoo namni eessayyuu hin hojjeta eessattuu hin gala garuu too beektu isheen kunis too beektu innis too beeku qumaara kan hundaa irratti hojjetanii mucattii kana bashiteenyaa godhanii ani of eeggadhaan siniin jedha sijjamar bara hamma kana maaltu ishee amma laallase waggaa 12 la nafsina la sigaano jedhan lubbuudhaaf moo fooniif hojii waggaa 12 kan deddeebitu inni hin deddeebii wal fuunallee jedheera itti isheen garuu maalidha warra kootoon jijjiiru warra kootitoo manalleen ijaari mana kiraayii keessaa ta'uun baasii hin ta'u jaarsan erga rooni naan ta'u duran sirreessa mana keenya sirreessa maatii keenya sirreessa jedhee anatu gizee gube dura warri isaa immoo maadhanii dhuma kanarra warri isaa situ balleessaa qabanaan jedhanii yeroo baay'ee rooni jaarsan ergaa jedhu waliin jiraanna jedhu ati mana keenya maatii keenya jechaa turte haati maayitti haatisa hin nuffe mucaan kooyyuu jettee bakka lijee salacha'u jireenya akkasii hin nuffe naan jettee haatisa jechuudha jiru akkasii mucaan koo nuffeera kanaaf akkas godhe ta'ennaa naan jettee haatisa na dhugumas nama nuffisiisan deemtii nufti barri hin deema nama nuffisiisuure yeroo xinnoo hojjetanii adabatanii rakkinuma keessa taa'udha asuma ta'anii hojjechuudha siintas akka uga umurii kee guba bara kee fixa ati nasirreessetta inni immoo mataadhaan si jalaa garagala dhumarratti waan akkasii dhiisaa abbo ofirraa dhiisaa shamarran dhiisaa dhumni keessan bashiteenyaa taatu waan xinnoo hojjedhaati ishee dhumaan jiraadha isaan dubbadhu afaan koo keessa laaleetu taanaan jedha gitaniitu as jirra barana